ta'e bahar irratti xiqqoo malee wal dorgomanii geeba fuudhan ta'e, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa markaba bishaanirra deemu kana, ومن آياته الجوار في البحر كالأعلام. سفينة bahar gubbaa takka gaaraa hogga jedhan, maaltu waan akka gaaraa jedhan nama dhiba ture, nama arginni dhiba ture. Markaba baharuma kanarraa hin galle, ka supermarket ofirraa qabu, ka hoteelli isarra jiru, manni kireeffatan irra jiru, yoo xiqqaate nama 3000 ol teessisu. Namni markaba kanarra bahee baatii 2, baatii 3 asumarra deemu, sheek, baatii 2, 3 kan galle mana kireeffattee asumarra. Markabni suni bishaan gubbatti waytalaalan fooqii ittiin dheertuu amma korneeshaa tan fooqii akkanaa fakkaatan jalarraa darajaan isaa ol liiftii malee waan bahe kun fakkaata. Hin jira, hin jira. Hin jira as. Maal fakkaata? ومن آياته الجوار في البحر كالأعلام. Amma dhagaa xiqqaa tokko yoo asirra darbinee dhagaan kun gasseena. Laakiin markabni guddaan kun gubbarra deema. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa bahar isinii laaffisee, سخر لكم البحر بس قال لتجري الفلك فيه بأمره ولتبتغوا من فضله. Bahar kana wayta Rabbi nuu laaffisu akka bobbaanee irra galuun ta'u godhe. Akka ofiin hin taane bar. Sodaatin akumaan taate. Akka dhaabbata. Siqa akkana siqa. Nama hin qabne jira ilmaan. Akka dhaabbatu ishee yookaan galsi darbina beeku. Akkanatti haya. Bahar kana Rabbi Jama isaanii dhaabadha achi bahar siqa kana akkama kaameraaf Rabbitu tolutti. laaffise malee irra, oh, taharrak, Rabbiitu laaffise malee irra deemanii galuu kan taane odoo godhe ni danda'a ture. وسخر لكم البحر kun akkan لتجري الفلك فيه بأمره, ajaja Rabbiitiin makiinan wanni markabni asirra bobba'ee akka galu bishaan kana Rabbi taskhiira godhee laaffise. ولتبتغوا, ammas al'oola waan bishaan kana keessa jiru, halluuna adda addaa akka mul'atanii fi albuudaa adda addaati. إذن amma bakki nuti ol dhaabbannu hundi آية من آيات الله, hundi wa'azii qabdi, hundi gorsa qabdi, qudraa Rabbii keenyaati subhaanahu wa ta'aalaa. Bahar kana da'waadhaaf sahaabonni ta'us